Asmira umri ko kana kabuka namogato kuyani. Waggaatu. Amma waggaatu jara tunatu ture mana yala wante ma ta'u jera male intane du ta'u jera erwale intane garas mit gedera mujje ani garu dande sakademe to kiriyago faana tarka patte barachunna abe garu waaqayyo ba gudda sanis narra fude as lafa kana kadata jirannan guyya hojjalamani jiya darbe as dhufeetinan asittinaaf kadhatani galee sanas kaadheen ijoollee barattochinis deemeen lafa hiriyaan koo gaa gooftan ittiin dhagee lafa ubbalaan Waggaatu guutuu saqa deemuu hin dandeessu. Isheen biraamaan si godhe. Nacan naqa laphee koo duubaa fuudhee fuulduratti na waraana maatiin koo garuu kuni dhibee asmiiti dhibee biraatti geeddaramuu fi yaa waaqayyo maal goona jedhanii garuu egaa amanne waggaa 15 eegas hiriyaa koo faanas dhimma waldaattis kadhachiifadha mana mana wanta tajaajila yaa waaqayyooti guyyaa qabda guyyaa dhibee kana narraa fuutee lafa hiriyaa koo na dhaabdu amma garuu sa'aatii kanatti rakkadheetti tajaajiluus dadhabee maaloo yaa waaqayyo hiriyaa koo biraa yoomna geesseen kaadhee akka hiriyaa koo tabbabaa kaadhee akka hiriyaa koo man bishaan waraabee maatii kootii galaalaa ta'aa yesuus jedhee waaqayyo gilbeeffadhee kadhadhe garuu waaqayyo guyyaa isaa eegee ba'aa kana narraa fuudhee gooftaa waaqaa Cabaa ijoollummaatti cabanii baay'ee ulfaataadha. Rakkoo waggaa 16 isaati. Guyyaa 6 otoo lapheen keenya qabame jiraachuu hin dandeenye nutti hima. Inkomanna inamanna waaqayyo. Maal biyya iyyuu jirta jenna. Waaqayyo bara eegee kuma isheen jette guyyaa eegee asitti waan irraa lafaan dhahe. Atillee abdiin kutina sumaan ergaa sii qaba. Inni jaarraa sitti ta'e sakeenni tokkotti sirraadha. Fayyinii gaolichaattis.